akkam jirtan hordoftoota chaanaalii ASTECH YouTube ndinu nageenyi badada yecha ra video gababa akkam bareedu tokko qabadde isinii diadde isin jira ega warri chaanaalii ASTECH YouTube subscribe ngodin akka subscribe isi botan singa facha waluman gama video qenyaa tseena video qenyaa smali YouTube chaanaalii bananne ergoji egalleen boodatti YouTube chaanaalii ngenyasan dirqama verified tau qaba verified tau wantoota saddii aan gurguddaa barbaachisutu jira tokko lakkoofsa bilbila qabnu verified guduu ittaan sudaan deegaa qorashani oliif laayvi seenne tau fi inni dhumaa live streaming seenuudhaan verified guduu dandeenya jechuu san keessa arra YouTube chaanaalii tokko badannee osoo jirru hojiirra kan jirru taanaan dirqama verified ta'uu qaba verified guduudhaaf bilbila lakkoofsa bilbilaa qabnuun verified gudhachuu ni dandeenya isa san waliin ilaalla viidiyoo kanatti seenuun duratti warri ASTECH YouTube maatiin godhatiin subscribe godhuudhaan maatii naaf ta'a siin jaa egaa ni bananna erga akkanatti bananneen booda YouTubii gama harka mirgaa irratti iddoo maqaan chaanaalii keenyaa jiru kilik godhuudhaan akkanatti dhufa yeroo kanatti dhufu YouTube Studio jee jira YouTube Studioodhaan irratti kilik godhachuudhaan gara itti aanutti deemna jechuu gara itti aanutti deemna erga akkanatti seennee hin boodatti nu dhufee boodatti egaa verified godhuuf yaanaa chaanaalii kana eessa dhufnaa gara harka bitaarra deemuudhaan iddoo profaayiliin jiru chaanaalii keetii jirtu jala daashboordii yee jira daashboordii kontaant pilaayiliist analaayitiks yee jira gama dhumaa dhufuudhaan sitiingii bikeettuutu jira sitiingii irra kilik godhachuudhaan akkanatti ni eeggatta ni dhufa jeneraal jaa chaanaal jaa iddoon itti verified gootu chaanaals iddoo jettu tana har'a chaanaalaa kana verified gootu yaana chaanaal irra kilik godhuudhaan akkanatti si dhufa basic info advanced sitting and feature eligibility yee jira advanced sitting maaliif barbaachisa your audience audience yee jira iddoo kanatti do you want to set your channel as made for kind kids yee jira daa'immaniif viidiyoon ati hojjettu akka laalamu ni barbaaddaayii kajuu daa'immaniif inumaa hin barbaachisu kajuu irra godhataa no save this channel as not made for kids kan jiru kana filattaa jiru hundaa'u by default save asiin godhataa by default asiin save godhata yookiin inni yeroo chaanaalii bantu asirra kanarra dhufee si ta'a I went to review this thing for every video yeroo viidiyoo ol baaftu hunda viidiyoo kam hunda irratti si gaafata viidiyoo ol baaftu hunda irratti haree takka takkatti si gaafata san hunda irraa'u akka yeroo inumaa osin gaafanne next maayitee bira qottuuf asirra godhachuudhaan not said this channel is not made for kan daa'immaniif hin barbaachifne jedhu hiika afaan oromootiini isaa amma gaa gara hojii teenyaatti seenna ti'aan waan future eligibilitiin maaliif barbaachisaa verified godhuudhaafi as iddoon itti verified godhu kan verified hin goone taanaan chaanaalii nagumoo banattee lafa'aa jirta malee chaanaaliin kee beekamtiin qabu nama baay'ee birattis hin laalamu jechuu saniif verified godhuun lakkoofsa bilbilaa keetiin lakkoofsa biyya jirtu biyya Itoophiyaas ta'e biyya Awurooppaas Eeshiyaas Ameerikaas biyya feete keessatti verified godhuun asiin si barbaachisa akkanatti inabil eligibil hajoo kana kilik godhuudhaan akkanatti gata harka kattee verified phone numbers kan chaanaaliin kee itti verified ta'u amma fakkeenyaaf thumbnailiin YouTubii akkanatti yeroo banattee itti hojjechaa jirtutti kan namni si ilaalu kanatti gama jalqabaarra kan dhufu kun maali thumbnail jaa thumbnailiin kana akkanatti footoo amma jalqabaarra dhufu kana argachuudhaaf verified ta'u qaba jettee itti ol baafachuudhaaf
sanif verified in kan nubar baju suju verified in kan nubar baju su sanif ni bu verified je curang klik ro kota ni geta la kose bil bila bar verified itting guru dentu itna gatta erga itna gatta imbudat confirmation in si vergama chu confirmation coding bil bila ati itna yito sanerati si ergam ni felatta biye selection ni biye jira selection ni biye hanan ani amma biye Ethiopia jamtun jira biye Ethiopia jamtun jira sanifu bilbila biye Ethiopia tinin verified gorechu di ma chu bilbila biye Ethiopia tinin verified gorechu di ma anga verified goronno anga verified goronno ne kana verified ergeten bodo ti codin si vergama codin bilbila codin bilbila khaytrab si vergama erga si vergama bodo codi si vergama sana aset naita chu aset naka churan verified YouTube channel ke godatta chu kun icciti da la cosa icciti di amma YouTube channeling kun verified ti jiraachu. Congratulations, your phone number is now verified. Sinji channeling verified si ti jira ana amma thumbnail yero monetize channeling edit kafalti terga churaf sif salqataa yechu ana barbaachisa iga verified channeling gudun kana ma dubir tilalam gudo akka channeling isan be kam gudo verified gudo da ni sinin ja sumanu arraf video kan yo hanu wari ati nun tein ASTECH subscribe like share nu gudo na galatoma chirada.